بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جالتمتوتا كبجمتوتا هردفتوتا سغنتا كنا كتاتن hawaasa kiyya bayaadhiyatti kaabaa kibbatti kan argamtan baga gammaddan. Guyyaa har'aa kibba Itoophiyaa zoonii Oomoo godina Daasinech ganda Sallaany keessatti argama. Ganda kana keessatti guyyaa tokkoon nama 2000 olitu islaamummaa الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Kanaaf hawaasa kiyya dhaabbanni yoona yaanaa dalagaa inni dalagu keessaa tokko hawaasa keenya kallattiilee garaagaraatiin bira dhaabbatuudhaan gara amantii islaamummaatitti as fiduudha. Kana qofaa miti, hayyoota garaagaraa dhaabbilee garaagaraa wajjin eeganaa kan akka waldaa salaam misoomaa fi deeggarsaa biyya keenya keessatti seenaa dalaguudhaan beekamu hayyoota beekamoo fi seenaa yeroo dheeraa qaban wajjin ta'uudhaan hayyoota biyya keessaa osoo hin taane kan biyya alaallee fidanii akka masjidni isaanii ijaaramuuf akkasuma khayriileen garaagaraa barsiisaa isaan barsiisu akka isaaniif eeganaa ramadamutti irratti hojjetaa jira. Kanaafuu hawaasa kiyya alhamdulillahi rabbil aalamiin harakaa keessaa barakatu jira. Namni beekumsa rabbi isaa kenne, yeroo rabbi isaa kenne, humna rabbi isaa kenne eeganaa ammallee waan hin taane irratti fixuurraa gama eeganaa diinititti yoo ka fulleeffatee socho'u taate dalaggaa diqqoon bu'aa guddoo rabbi irraa argatu akka danda'u guyyaa hadhaa eeganaa ammallee mirkaneeffanneen. Kanaaf ganda Sallaany keessatti namni 2000 ol Allahu akbar amantii bareedaa islaamummaa fudhateera. Namni kanatti hin gammanne jira. Kaayoon tun akka addunyaa ol gahitu barbaaddani. Hedduu namaati ka kaayoo tana yeroo arginahu shayxaanaaf kan kaayoo shayxaanaa deeggaru. Hedduu namaati ka kaayoo tanatti gammadu. Eeganaa mu'mintootaa fi warri rabbii jireenya rabbii tokkichaa dhugoomsee karaa jaalatamtuu filatamtuu karaa rasuula alayhi salaatu wassalaam irra deemu. Egaa isin warri tokkichummaa rabbii dhugoomsitanii karaa nabi Muhammad kan eeganaa rahmata alamaatiif ergame karaa rasuula alayhi salaatu wassalaam irra jirtan cufti kaayoo tana qalbii teessanii yoo jaalattan maasha Allahu jechuun dagatina, rabbi itti hafuufsiisu jechuun dagatina, sheer godhuun dagatina, nama biraan gahuun dagatina. Miseensa dhaabbata yoona yaanaa taatanii kaayoo tana badhibnee Itoophiyaa qofaa miti Afrikatti addunyaatti akka ceenu kaayoo tana akka bira dhaabbattan irra deddeebuudhaan isin gaafadhaa. Hawaasa kiyyaa baga gammaddan, baga gammannee. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.